وأنا سين لا لا دينا بسم الله يجعل وأنا بقول جري جرا نونا ما هذا نقول لك تاجي فادو سيت أنا سليمان فودا كنكا أنا مرجع كنيا بسم الله يا رب أجد أجد سيناجد هذا كسرين أشيكا بيتي نرى كيف أجد أجد فلا كسيتنا نرى أشيكا بيتي أتلي وانتي كم تهيني دبدا كأني بو أتني أتو يرى نسيات أتو وان كإنجل شو كانوا ريفينس يوسف قال شكلات وان كأمان تيجنجل شتو ماتي يجي أي وادنا سيناتي وان سنة تنقول يرى وادنا سينا وان كان أما في تيس إنجلسيس وان بيتنا نقول أما في ديوري في سنة راهو جماعة بس هي ريفينس قبله بس لكن سنان جنة نندينه سين أكال لكن سوفيتاني متي أكال لكن سوفيتاني مي أوف يا مونا أكال لكن سوفيتاني مي نفاجرا أيام ملني ديبسا نباسا أما لا ينباسا وادانا سنتر وزون ندوف يبارين وزون ندوف الناسنتر وادانا سنتر مناسنتر وادا لا أنا كيفات ما تيجي سليمان ما أنا كيفات أيه وادا إسنيسين أيه وادا كنا في دير في سلة هم كانوا نتنقولنا ستنقولنا بس أيه ستنقولنا بس ستنقولنا نجاي مكة بدي مانكا نجاي سيما إيه كل مانكا كبير وادا مالي مفريسي وادا ناسينا نفريسي ما كنا ورتكان الدجاج نياتي جنانين وفيروبا. أكيد وادا سين هابا سومالي. باس وكذا. أكيد وادا تقوانتي سينون. نام بيكبر كان ديدين يروح نجاي. كان مرمى يروح نجاي بيك. كنا يجي كنا لا. وفيروبا استبود. باس إكلو باس. باس فوق فوق. شايف؟ كنا لا. لكن سيسا. أكافاني تنديفن. كنا نقدر كامي. وان كنا نتن كورينا هاتي. هذا ريفينس كان أما هو تنديبن دورا وادا سنين مالف كيف دورا وادا سنين هاي كنا لا فولي دخاني تنا ما تد فولي خبر هاي لا كذا نفس إنجا ده مريف مالك سيكون اللي كلهم نجوا فلا تيارا ما يا مجلاتر بركابولي وانتي دربي تو كيون جرو هاي وان كان دربي لو جاي وان تو تل سيداي كعاف تراني بيتامو وان تو كتي نبيتامو بيتنا جل كساتو كاراني بيتامو أيله كاراني في سامي وان كراك كيس جوان وان كيس جوان ما يجو كنا أيه وان كنا نتنقولنا وادا مالين سنيسين مالين سنيسين هاي لفا كان درو قتي بيه وادا تو من وادا عين قتي أدي فدم أدي فدم هات ندي فدمو وادا سنيسين قتي كابا كان جالسني لا فدم هاي كنا باستا أم إيه ماكي أم الدواء كان يرتمي تو كيات سنبيته أكن يجسون الدنيا يجسون الدنيا ما سلنا الدنيا لا جنة سات بس إنجلي بس أيه أكاد تندبن أكاد اللي سنيمه كل ريفنس زال سنيكن مثلا وارث ريفنس مالا كايا تقول رامبودا زال سنيكن ريفنس مالا كايا وان كان نتنقولنا وش رامبودا زال بسنا وانا تقول تندكين واش زاري دي سنتكاتين تو زاري متى سنتكاتين تو كنو وادا كجري سنيسين دوبا ما تسفت ما تسفت جو أنا ما أتي يوسف اللي انتو كفاول زاري دي سنتالينا فاللي يواني تو كن دواء كان نتقوتني نقودا دواء كانوا نقوه كنو هود دواء كنو ريفنس اللي سنيسين كنو لكاتي بام لا وانت لكاتي وتكنجرو يا أبو دواء كان نقولنا أيه دواء كان نقولنا كلام مريض يا أبو دواء كان ديس
برا كبي دواسة كم بوكين شيء كذي ولا أيوه سليمان إيه خير يا كم تانا سليمان كافي جبا يا يام فايو كنتر بيند كنا كافو دي ميت بعد يار كاري بيند كنا ثاني ده خير يا كنا أجهزة كنا كامبولا نار كامبولا سليمان نار كامبولا جيس يا خير يا خد وعديس يا كيري أمك هذا جي كيسة لفك أي دواء ما كوفي بدي كان لا يا أبونا تبني نور أيه فلو سلة قديسة أيه هذا جي هركنا جالس يا روبتي هذا جي تقوم ملله مال نيت هركنا جالس هذا كله يدي جمال هذا جي سر كمونه لقطاي هذا جي كله أنا اللي أقول تيما بريء هذا جي كاي لفر فين فلور كاي لفر توكو ماني توكو غودا ملله شيء تيجي تبيرا أبيلي كنا تقوله سبيكا كنا مو توكو أبيلي كنا تقوله شيء تيجي تبيرا أيور إراباسي كذا كاي لفر فين ده كي تدا من تلا بخاي كاي لف luga sinimu ajan luga sinimu abili kura bishan kurana tindike wame gandike kodaten ni durayu haye ka abili mit habe kuno kana la defense kuno ke sabasela سليمان ناسيه وجه إراباسي وجين دبتنا سليمان الرابع نعم مايو defense la ke tibani go takuno yo fetan bishan kurana كاي لف مايو katinu kubanuna بس رفين كاي لف ما رفين سايه كاي جلابو bishan رفين kurana kadati isa masa stop asmatu bishan kurana tenait ajisi bishan kurana tenait yafa wansi isa kuno defense sini kai jira bishan an masin jeda je aga isitima satwa la لكن مش كورونا ya ummatu makam kumana kana garaja ba ajfa ke sifa rafa ke bishan tenait سيسا دام حن aje sannatin bani بني Soria Davidi. Makke kota singa sanatin bani. Makke singa. Kita. Inyadu ben inyadu. وفتح الراجل ده في فيديو فيديو كان كرسي كنت بعنا أنا أحسن ليه خمني Bani. أنا كمان أحسن Bacikan. أنا لا بقاو Acika. Acika bin bani. كيف أفعل Acika bishanga. La. Lagi tikar kap. Angka dubat. Inyad. Akan Mbao tu kira narka. Dafi. Narka mbao. Dafi. Kau sih narka dubat ni fila. Dafi. وفتح ده بزوية ما كيسا كيسا ما يقول في ليس ايش يقول نسي Kau sih. لا أكرمك أبو زين La. لا قلت أنا لا نتجاوز Nakuna tu kau sih. أنا لا فسان كل نوع تكيسا تكيس Mali beta. Kula lakuna sandi dunia tu ante fi. Gana kaf namalle. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا فعلا من يوتا في تنبأ إنه أسيلات وفي تجر شاكرا سندرو عندك بيسايك مي هو كيسة جيسة وسيس الفول أكمل إذا ما بدك سوري ساري كنيات نيات شوفت اوت أكمل سوري الديف أفريقيا زمان اللي أجل تاعي وسيس عشان الفول بروح ما أعرف Gabar amma gana bishara tunanne ka yati yota imala nyatun dan dokat boy fe kamma مشان تنام kama ka abnetin nyat no ante خوف ناس كده lukalla afra yo ine male ميلا بقدر سايا la
Yusufin qabu danda'anii mirra sobeetamu. Ni qaba. Fidayyee. Bishaatti naqinee koo miila kan ofirraa hiina. Ayyee miila maaliin hiina sole? Waan carqame yookaan mataa hidhatan tokko fidaame. Awwan inni tajaajin kafet. Noo maal haasawti immoo jiru. Kunis hin gurguddoofne har'a Yusuf Suleeman. Wanti jiru jira misillee. Fayyaa guutuun qaba. Kada ifaa. Fidee miilanidha. Hayyaa miila kam go. Agartan daawwattoota keenya dawaalee fidee jira jechuudha. Amma inshaallah hiinee jirra. Nyaachisuu qofa. Hidhimake hin baqa wanti aduu keessa wanti ta'e. Amma dawaa nyaachisuu qofa. Bishaanii miti wanni kaafnuun illee dawaa sana kenna. Awwalee luqaydha. Awwal fayidaati. Amma wanti dawaa kana nu nyaatee naan mootu akka hin nagaatare. Maal isin kana nyaate beeta awwala garaa cira beeki. Garaa cira wanti dhiiga keessa yaasin. Kaasan safa anaan jedhu seetitti. Suleeman ka gaafa nuti godhesa. Sandiisati sansii miti. Sansii miti jedhi. Akkasitti kun akkuma agartan daawwattoota keenya alhamdulillah qorichallee fudhadhee dhufee jira akkasuma mootii asillee ga'ee jira jechuudha manallee ga'ee jira amma nyaachisuu qofatu nu hafee inshallah du'aa nu godhaa isiniin jedha. Kaasume. Tugodhimee jira. Qaba haasirri. Socho'eedhaa jira amma harkaanis miilaanis hidhaa jira. Yusuf. Yaa mana dararuuf. Akkasuma mootii akkuma agartan iddoo irratti rifeensallee baasee jira jechuudha. Rifeensillee bahee jira. Wanni guddaan tokko rifeensa jechuudha. Amma qoricha sana argee jennaan akkuma anoosee qoricha argee jennaan rifeensa darbee jechuudha. Waayee kanallee isinii nyaadha. Haati garaan keenya haa jiramu. Kan rifeensa godhan san nutti godhina yaa abbo uummanti jallee qululluu taate laata malee yaa abbo kan hin nyaadha isinii seena kana nyaadhee waadaa. Nallee nyaata kamataallee. Kanaaf hin jiru. Yoo nyaadhe malee na nyaachisuu hin dandeettani. Ani waadaa isinii seena ittiin deebu. Zari matee san takkatti hin tuqu kofaa ollee. Ayyee kan rifeensa hin tuqu ammaa booda ittiin deebu. Kan rifeensa illee kun rifeensa baase isinii kenne. Rifeensa yoo dhiita yaa abbo. Waan asii kun hundaa'u sitti goona. Diskeeraa. Miilallee na eegan yaa abbo. Harkallee akka malee na godhu. Rifeensa ittiin godhu. Kan rifeensa ittiin godhu kana nyaata. Kan rifeensa ittiin godhu. Waadaan aseen. Waadaan seenu hin jiru. Kan rifeensaan goonu jedhaati waadaan aseen. Waadaan seenu tokko hin jiru. Waadaan aseen laalaatina. Bismillah ijal waan nu bira jiru jira nu nama. Dhagaye. Qaba. Dhageeffadhu sitti. Kan Suleeman fuudha akka. Harka mirgaa kan nyaatu bismillah. Yaa Rabbi. Achi qabiiti na dhageeffadhu sitti. Dhageeffadhu achi sitti ma. Narraa achi qabiiti. Atillee wanti kee waan na bira jiru jira. Waan kana nyaata lakkisuun kan kun kaawwata hin leetti baddaa. Kana nyaabu ati nyaatu yeroo nusi yaadanna. Ati waan kee hin galchu immoo akka rifeensa Yusuf galche kanatti waan kee ummaanti hin galchitu ummaatii jechuudha. Ayi waadanaa seenati waan san ittiin goonu jira waadanaa seena waan kana amma fixee isin garsiisa. Waan feetan nu godhaa Yusuf nu gadhiisaa iyyee. Waan feetan nu godhaa. Yusuf hin gadi dhiifna. Ayyee waadanaa seena san rifeensatti hin goonu jira. Waadaa kamaal tursi seena? Waadaa Yusuf. Waadaan seenu tokko hin jiru. Nyaata iyyee. Warra jinnii fi namni waadaa wali seenaa hojii jiraata? Hin jiraatu. Wayii gaafa dhaabbaddame kana nyaatu. Jinniitu waliin jiraatu. Jinnii fi waliin jiraata. Namaaf jinnii waadaa waliin galan. Tana ni nyaadha ayyee as Kana nyaannani waadaa siiseen. Yaa abbo maa kana na guuta. Ni nyaadhu akkattaan. Akkam? Akkanatti nyaadhu. Akkamiin nyaata iyyee. Akkanatti nyaadhu. Akkamiin nyaata iyyee. Waadaan aseenaa. Dabalee rakkatta. Waadaan aseenaa. Kana godhee. Waadaan aseenaa. Waadaan aseenaa. Waadaan aseenaa. Siiseen. Waadaan aseenaa. Keeriyaa. Wanti qorichi gaa gaggabsuun. Waadaan aseen tani amma gadi isinii dhiisa Yuusufin. La gaggabsu. Waadaan aseen tani. Of wallaalchisa malee hin ta'u. Waadaan aseen ayyi.